Bismillahirrahmanirrahiim. Gaaffii tokkoon qaba. Gaaffiin kiyyaas akkana jetti. Namicha tokkotu haadha manaa sadii qaba. Jaartii jechuudha. Gaala 9 qaba. Gaalli tokko ba'aa tokko baata. Ba'aa tokkotti irratti fe'amee jechuudha. Ka lammaffaatiis 2 baata. Ka sadaffaatiis 3 baata. Ka afuraffaatiis 4 baata. Ka shanaffaatiis 5 baata. Ka ja'affaatiis 6 baata. Ka torbaffaatiis 7 baata. Ka saddeetiis 8 baata jechuudha. Ka sagaliis 9 baata. Akkamitti gaala kana haadha manaa isaa sadeen gidduutti qooduu danda'a? Ba'aa kanaa wajjiniin wal qixxeessee osoo ol jala hin fuune gaala sanirraa ba'aan san hiikamuu qabu ammaas. Osoo ba'aa irraa hin hiikne akkamitti gaala kana wal qixxeessee ba'aadhaa wajjiniin ilmaan isaa kana sadeeniif qooda? Namni deebise shillimaata qaba. Ammoo sinii galuu qaba. Gaala irraa hiikamuun siniin jee shartiidha. Himee yaalaa. Ammoo kana yoo deebiftan deebisaa isaatii wajjiniin walitti deebinaa. Fi amaanillah.